Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Yaa obboleewwan Muhaajir wal Ansaar, baga Rabbiin turtii teessan har'aan gahee yeroo ammaa kanaan isin gahe isiniin jedha. Masjidni keenna Muhaajir wal Ansaar lammaffaan kan godina Baalee aanaa Sinaanaa magaalaa Alamganaatti argamu sababii hanqina bajataa qabnuun addaan nu jalaa citee haga ammaatti gahee kunoo itti deebinee sochoosutti jirra. Kanaaf obboleewwan tiyya, waan jalqabdan bakkaan gahaa. Abbaa Rabbi irra tursiisee bakkaan isa gahu Rabbiin keenya quba qaba. Kanaaf inshaallah nu jajjabaadhaatii akka masjida kana bakkaan geennu maqaa Rabbii tokkochaatiin isin gaafadha. Asitti akkanumaan heduma Rabbiitii fi teessan biyya kaaneetiin as dhufne waan uf harkaa qabnuun kunoo xaxarii tanallee buufanne, akka argitan kana jechuudha. Isii tana buufanne inshaallah. Kunoo ashwaa tanallee ni qabna. Muyni tunillee taminaaraadhaan ol oofannu ni jirti. Kanaaf isima tana asirraan jalqabnee kunoo inshaallah dalagaan teenna irra caalaan dalagaa teennaa gara minaaraatti lissiniin isiin hafteetiin jette gara fuulli lamaan lassanamee amma dura jechuudha. Fuulli lamaan lassanamee, fuulli lamaan ammoo ni hafe jecha. Fuulli lamaan hafe sun isa kanaa fi isa garas irraan jirutu hafe jechuudha. Kan gara mirgaatii fi gara qiiblaattu hafe. Inni duraanii ammoo isa kana, kun ammoo gara barandaati jechuudha. Inshaallah waan Rabbi nuu laaffiseen, yoo Rabbi nuu laaffiseetiin jedhee, qulqulleessuu teennaa. Kanaaf akka nutti hin callifne kunoo hojjetaa guurree biyyaa baasnee jirra. Akka nutti hin callisne, ifaajee deemsaa qofatti illee akka nutti hin callifne, obboleeyyan tiyya Muhaajir wal Ansaar, Rabbi isinii haa laaffisuu. Waan dalagattanii, waan qara dalagattanii haga har'aatti dalagachaatiin turtanillee Rabbi jazaa isinii haa deebi'u isiniin jedha. Nu jajjabaadhaa, asitti nu laalinaa, qorra kana keessatti illee nu dhiisinaa. Rabbi isin waliin haa jiraatu. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.